firiidaf kaisaa arguuf tattaafate firiidaf kaisaa arguuf tattaafate. Sasilaa jibbuu dirqamee jaallate qaaraan liqimsaa gubatee laallata ba'aa maatii baatee boru biiftuu ta'uuf waadaa fuudhee jira boru isaaniin ga'uuf nutu barata qalamaan barruu qotaa baannee jirra kunoo waadaa abboota qubeessaan waa hiloomnee taanee jirra kunoo firiyaa kan jalqabaa rabbii goonaa laffis waadaa isaanii ani galmaan ga'a rabbii goonaa laffis waadaa isaanii ani galmaan. Miila qullaadhaan fiigaa iyyaa ciniinsifataa gatan tarsuu rakkoodhaa kaayyootti irkifataa adada kufnee kaanuun milkaa'uuf ittifataa facaanee jiraanne galmee dhugaa ijaaruuf galaa abdiidhaa baanne. Wanta yaade dhugoomsuuf fagaadhee deemee jira manni uraa qaba roobuu ni dhibbisa yaadaan wadaroon jiruuf jireenya nu dhibbisa kunoo carraaqaa jira arguu firii isaa kunoo carraaqaa jira arguu firii isaa. Jirra jirtuu jedhee eenyutu nu dubbisaa qoreen waraanti eenyutu nuuf buqqisaa meeqatu xiinxalaa meeqatu yaadata buddeena ho'aadhaaf qofa osoo hin taane gammannee jiraachuuf biyya keenyaan baane isa kufe kaafna dhugaa sabaa himna dungoo taaneefna miidhaa dhufee hundaa nuti dura buune lammii jiraachuuf nuti ofii duune lammii jiraachuuf nuti ofii duune. Anis abbaa kiyyaa galma ganamarraa ati baattee dhufteen harkisee ol kaas isa ati kufteen qooda kee baatee jirtu akeekteerta karaa qooda kee baatee jirtu akeekteerta karaa bakka fedhe haa ta'u amman deemee bara. Gorsaaf abjuun kan kee anaaf ba'aa guddaa ajaja kee fudheer ni godha waan hunda jedhee waadaa fuudhee daddarbamaa dhufee turtii dheeraa booda kunoo har'a turtii dheeraa booda kunoo har'a dhufe. Sila siin dhaqqabuuf waree galaateera anis waadaa fuudhee adda siin ga'eera. Jedhee ija imimmaaniitiin tuutee na dhungatee garaa abdii qabuun keessaan na dubbate baradhu nama barateetu mirga ofii gaafata gaafa barte osoo dhaabbatiin bakka teessee mul'atta. Yoo danda'ee dhaabbadhu yookiin jilbiibbiin imala gaafa rabbi jedhe milkeessuun koo ni mala. Shirri diinaa ba'aa gufuun jiruu bitaa guyyaa tokko dhaqqabuuf guyyaa hedduu jarjara gaafa kolfee gammadu eeguudhaan bara mara. Daandiin cufaa banamee abduun koo naaf argamee kunoo as gahe rabbii koo kadhadhee kunoo as gahe rabbii koo kadhadhee. Maarree abbaa kiyya imalli isaa sirrii haqaaf falmuu irraa gadi ciifne dirrii huccuu nuuf ta'anii nullaanne qilleensaaf raasatti darbanii nullaanne bineensaaf raasatti darbanii nullaanne bineensaaf. Seenaa abbaa keenyaa nuti eegnee tiksinaa dhaloota baratetti waadaa baate cimsa. Siin jedhaa bar abbaa fi haati kee si gorsuun kunoo arguu waan gaarii ilma koo waa bari duubaaf dura laal ilma koo waa bari duubaaf dura laal adda baasii beek diinaa fi fira kee yaabni akka si nyaanni si sobee irra kee qabeenya osoo hin taane siif laateera qartuu siif akeekee jiru akka deemtee bartu siif akeekee jiru akka deemtee bartu. Abbaa ilaa biyya fagaadheera biyya haadha koo lakkisee galma kee dhugoomsuuf sammuu koo gabbisee galma kee dhugoomsuuf sammuu koo gabbisee. Bifni kee si fokkisus fuula ittiin godhatte lubbuun koo dabrutus imaanaan koo ni jiru imalaan galle deemee yoo fagaadhe si bira leenca nyaaraa ta'e ejersa gaaraa ta'e guddadhuu bakka gahe namoomii gaara ta'e ifiitii naa mul'adhu akka biiftuu ganama ifiitii naa mul'adhu akka biiftuu ganama ilma kabaju ta'e xiqqaa fi guddaa nama. Jedhee ilmaan isaa dhalootaaf biqilchee sabboonummaa baatee haqaaf jecha jiru sabboonummaa baatee haqaaf jecha jiru. Yoo baratan argatan hundumaa akeektuun galma keetii barumsaan argama rakkoon jireenyaa hundumaa barumsaan furama rakkoon jireenyaa hundumaa barumsaan furama. Imala koo hin dhaabne jireenya moo'uuf jedhee bu'uura jalqabaa tarkaanfii godhadhee ni danda'a hundaa ofiif waadaa galii kabaruutiif yaadaan gabbuuf kakalee bu'aa bahiin jireenyaa of duuba nan deebisu argadhuuf dhabullee kaayyoon kiyya obsu waa hunduu ni darbaa yoo obsan gaaftu waa hunduu ni darbaa yoo obsan gaaftu. Dhaamsi nuti qabnu gama keennaani ganamuu fayyadu itti hojjennaani jabaadhaa baradhaa xiqqaa fi guddaa.